Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irra deebiidhaan mallattoo dhukkuba kintaarootii namni kintaarootii qabu akka kintaarootii qabu waan beekuu qabuun isinitti himaa na waliin turtii taasisaa viidiyoo waliif facaasaa. Namni kintaarootii qabu tokkoffaa mataan ni dhukkuba. Lammaffaa ammoo garaan isaa ni bokoka. Garaan ammas ni gururi'a. Hin wacaachuu sagalee baasachuu dhuufuun itti baay'ata. Keessaafuu waan akka foonitiif aannanii yoo fayyadame amma garaan isaa kof jedha. Garaan dabree ciniinnaas hin qaba. Dabree baasaas hin qaba. Namni dhukkuba kintaarootii qabu baasaas hin qaba. Ittansuu itti baay'isa. Ittansuu garmalee fakkeenyaaf amma yoo gartee garaan kof jedhee si bokoke ati aannan dhuydee yookaan immoo buna aannaniitis dhuydee garaan si bokoke yoo mana fincaanii dhayite akkanumaan hafuuruma qullaa tokko sirraa baha sagaraan kan hin jirre. Hafuuruma qullaa kanatu sirraa baha sanbooda xiqqoo lashiitti jedha ammas deebi'ee si bokoka. Namni kun kintaarootii qabaa jechuudha. Ammas akka waan si haqqisiisu nyaata yoo beelahan ammallee yoo beelofte beelli kun dachiin gartee naasuu sitti gadhiisee of jibbisiisuudhaan akka gartee ati naatee kuftu si taasisu waciinsa gaafa tokko akkanumatti si godhee akka ati dabbaramtee teettu si taasisu. Dabbaramtee akkasii namaan haasawuu akka ati hin barbaanne sagalee waciinsa si jibbisiisee cinqatii mataa kana gadhiisee of si wallaalchisee dachiin siin zoortee akkanumatti cimbil jettee lafatti kuftaa. Namni kuni kintaarootii garaa keessaa qaba. Namni mallattoo amma jedhee dabarse kana qabdu kintaarootii garaa keessaa qabda. Dawaan isaa dawaa bareedaa kan ajaa'ibaa garatti nyaatamaa dammatti godhamet laaqamee maankaa takka ganama qofa liqimsitaa daqiiqaa 30 turtetti nyaata kee nyaataa jechuudha. Kintaarootii jalaan gadi bahe naa qabadhaa. Kintaarootii jalaan gadi bahe qaamni akka muchaa tahee qaama namaatti irratti rifii uumamee mul'atu, qaamni nama ho'isisu, qaamni akkanumatti jajjabaatee yeroo tokko xilliq godhee keessatti akka marfeetti xilliq godhee keessatti ol waraanuu kan alatti gabbaa jechuu ol waraanuu hooyxoo baay'isuu qubafaa keessa galchee qaama saalaa kana keessa quba galchee akkatti hooquu namni uf hooquu akkanumatti qaamni isaa yeroo sagaraan irraa bahu madaa yookaan dhiiga sagaraa wajjin baasuu bakka gartee sagaraa gabbahee kana wajjin dhiiga baasuu sagaraan goggogaadhaaf sababa sagaraan goggogaa ta'eef hidda gartee morma kanarraa asirraa kaasee hanga bakka qaama gadiin taa'aniititti hidda asirraa ka'ee morma kanarraa ka'ee haga gadiititti gadi rarra'ee jiru jira. Hidda kana qabatetti yeroo rafee namni hirribaa ka'u duwiddi isaa kun guutuun caccabee akka nama gartee halkan waa dalagaa buleetitti bulleessee lafa isaa kaa'aa jechuun kintaarootiin. Bulleessee lafa kaa'aa ganama yoo lafaa ka'u haga xiqqoo aduun oo'itee sochii wahii godhee qaamaan sosocho'ee jedhutti qaamni isaa nashaaxan argatu. Maaliifi qaama qabee jira kaaseelii humna isaa keessa dadhabsiisa jira. Namni haadha manaa isaa wajjin qunnamtii yeroo godhu duraan yeroo 2 yookaan yeroo 3 itti deddeebi'uu danda'u. Gaafa dhibee kanaan qabame marraa takka nama dhiira akkam jabaa ta'etu marraa takka dhaqa. Marraa takkatti isa jedhu dhaqachiin booda bishaan ta'e rafa deebi'ee fuuran ardii kana balleessaa deebi'ee irraa ciisa jechuudha. Namichi lafaa ka'uu hin danda'u. Qaamni isaa aqli isaa keessatti sammuu isaa keessatti hin barbaada. Garuu ammoo dandeettii ittiin qabu lafaa ka'uu hin danda'u jechuudha. Kanaafi mallattoon amma jennee dabarsine kunniin mallattoo kintaarootii garaa keessaatii fi kan alatti gabbaheeti jechuudha. Mallattoo kintaarootii alatti gabbaheef keessaa kanallee yaalii bareedaa kennina. Yaalii bareedaa bifa effeektii hin qabneen osoo nama miine akka salphaatti akka yaalamu. Warri biyya alaa keessa jirtaniif warri biyya keessa jirtaniif haala mijeessine waliin irratti dubbanne dawaa bareedaa isinii kennina. Viidiyoo isin irratti dheeressee jira dhiifama naa godhaa. Irra deddeebi'eetiin isin hubachiisa. Viidiyoo kana waliif facaasa.